kalee kee naaf gurguri. Akkan si jaalladhu ati bareechitee beekta, waa'ee jireenya koo maal faanaaf akeekta. Hiriyoonni kan koo aypoonii gaarii baatu, an saamsingii qabachuun maaf sitti ulfaatu. Haadha milkii jedhamuudhaaf itti yaadi dafiitii, aypoonii naaf bitiitii kalee kee gurguriitii. Aariin nan guggubiinii keessa koo na waaddee, waadaa koo naaf guuti kan duraan naaf yaadde. Lakki immoo lakki kalee kees gurgurtee hin hojjetin cubbuu, dhugaan na jaalladhu of hin miidhin lubbuu. Batarrafee waan biraa natti hin odeessinii, jaalalli aarsaa gaafatus qaama kee hin balleessinii. Ansuman jaalladhaa hin fedhu waan biraa, qabaannu mana keenya dhabnus mana kiraa. Namaan na qixxeessuuf hin gurguriin kalee, an qarshii hin fedhu jaalala dhugaa malee. Onnee keetti na baadhuu nan baasin achi keessaa, jaalalli dhugaan riqicha dhagalmatti nama geessaa. Kennaa koo inni dhugaa, madaanitii koo isa sirrii, siin eebbisee naaf kenne uumaan koo miti birrii. Siinan tabba illee baha sulula rakkoo keessaa, onnee natti hin cufiinii ilma sammuun duressaa. Siifan beeka jaalala mo'eera hawwii duraa, ammas qabeenyaa miti numatu waliif jira. Ammas qabeenyaa miti numatu waliif jira. Ilaamee yaa tiru, abdiin kutiin jireenyarraa, har'a didus bulee tola. Kaayyoo kee obsaan itichi, miilla borfayyutu har'a okkola. Qilleensa ilaaltee hin jeeqamiin, halkan dukkanayyuu ifa tufaa. Tuullaa rakkinaas hin sodaatiin, dirree ta'aa bulee kufaa. Kunnootti jechuu hin dhiisin, abdii hin kutiin jirurraa, bulchanii bubbulchanii lafee uumu tirurraa. Badeera jettee ofirratti hin raajin, jira jedhii ol kaasii lallabi. Hamilee dhabdee hin taa'in, ka'iitii deemsa jalqabi. Duumessa ilaaltee hin sodaatin, yookaan tiifee yookaan roobee sokka hin turu. Abdii kuttee yaaddoo qofaa hin tarreessin, ka'i jabaadhu yaa tiru. Maal atoo borii koof abdii taatee, molga koo jabeessita, rakkoo koo cufa baattee, gadoo kiyyas qooddatta. Halkaniif guyyaa kaatee naaf jecha kuftee cabda, hiriira narraa qoltee lubbuu kee qaalii dhabda. Dibaabee bonaaf gannaa, soortuu qalbii koof yaadaa, irraanfachiiftuu gaddaa, jabduu koo haadha falaa. Dibaabee bonaaf gannaa, soortuu qalbii koof yaadaa, irraanfachiiftuu gaddaa, jabduu koo haadha falaa. Ati jirtaafan jira aantii koo dhihoo firaa, kan koo yaanni si biradha akkamiin sirraa cita. Ilaamee yoo toleef, akka galma maaramii akka sillaasee gamaa, galma jaalala keetti gugguufeetan tasaallama. Sabala keen unadha, fannoo keefaan dhudhungadha, ayyaana keefaa sooreetan ateetee keefaa bulfadha. Atis akka saanduqa kakuu mataatti na baattadhu, waadaa jaalala kootii lapheetti kudhaammadhu, qomatti na aanfadhu. Yoo feete na aangessi, na taasisi muummicha, feetummoo ganna buusiitii na godhadhu garbicha. Waraanatti na ergiitii na godhadhu abbaa duulaa, yookaan waardiyyaa na godhiitii na teessisi afaan dhulaa. Saree keeyyuu na godhadhuuti gadoodeen dutaa bulaa. Yoo feete na godhadhu mi'aa dhugaatii keetii, yookiis immoo na taasisi waciitii miilla keetii, kan bishaan itti harmaartee ol naannoftu borootti, ansiif ta'uun nan dhibu qolee keetiif boraatii. Feetus gabaatti baasi na geessi dhaaba hoolaatti, na gurguradhu tolatti. Gaafa jaalalaa, gaafa marabbaan jiru, wanti ansiif hin taane bakka hin deemnellee hin jiru. Garuu gaafti wadaroon keenya citee gargar nu butu, gaafati qaamaan jiraattee qalbiin dhaabbiitti duutu, gaafa ati gola keetti boolla jal'inaa qottu, gaafa ati keessa na buusuudhaaf naan jettu achii as kottu. Gaafas gowwummaan koo dhidhimee, gamnummaan koo finiina, fagootti si iddeetan haammadhee si ciniina. Firummaa kee jibbeetan si taasifadha diinaa.